taajireen ol kennaa jiran isiin kun bareedduudha. Taap godhaa hundi keessanuu nama 1015 sheer godhaa. Ammallee miiliyoona tokko galuudhaaf qixxee seennee jirra. 1500 jechuudha. 1500 baay'inni namoota akkuma nuti taap goonuun akkuma nuti sheer goonuun dabalaa deema. Kan dagatanii yaadatu kan immoo laayivii irra hin jirre laayivii akka seenanu gootu jechuudha. Sa'aatiin meeqa tuwaafe warri jettan daqiiqaa 20 qofa tafe akka beellamaatti. Daqiiqaa 20 qofa tafe gaa'e. Waaleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Daqiiqaa 20 qofa tafe namoota baay'eetu as jala jiranii dabaree isinii kennuufanii miiliyoona tokkoon ga'een isinii kenna. Namoota baay'eetu as jala jiran. Nama 1015 irratti sheer godhaa gaayis. Nama 1015 irratti sheer godhaa. Baay'inni namootaa dabalaa deemaa. Taaptaabiin keessan dabalaa deemaa. Tireejar booksii namoonni har'a keessan yoo 1000 geessan. Ni buufattan gaas 1000 yoo keessan 1000 treejar booksii namni kaa'e fayyadamaadha. Maaliifi namni kun hunduu foloos hin taasisa jechuudha. Treejar booksii 500 1000 yoo keessan 50 akkasuma warra treejar booksii kaa'e jeneraal duubee foloo gootanii keessaa baafattu taaptaabiin keessan 1600 galee jira. Miiliyoona tokkoon geenyee dabaree walii kennina. Jeneraal as jira, Ooroo Giiftar as jira, Mubaarik as jira, Anwaar as jira, Seenaan as jirti. Kanaaf hundi keessanuu nama 1015 irratti sheer godhaa. Sheeriin kun deemaan jiru natti fakkaata. Arra sheeriin baay'ee barbaachisaadha. Sheeriin baay'ee barbaachisaadha. Akka malee barbaachisaadha gaayis. Taaptaabiin miiliyoona tokkoon geenyaan isiniifin dabarsa. Warri jaallan dabaree eeggataa jirtan miiliyoona tokkoon ga'een miiwutii isinirraa qabadha. 1650 ga'een jira. Taap ze skiriin everybody gaayis. Taabii keessan qabadhaa. Nama 1015 irratti sheer godhaa. Gammachuudhaan sheer godhaa. Guyyaan guyyaa tokko qofa gaayis. Guyyaa akkasii kana wal bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Namoonni dhagayin akka dhagaan. Kadagatan akka yaadatan kan mana banatanii jiran immoo namoonni beekamtii qabdan namoonni jaallan keessan mana banatanii qaban King Kamaal Abdallaa geemii qabu jettanii ergaa keessan dabalatu. Obboleessa kee rukuti obboleessa kee arrabsi akka inni darbe immoo arrabsu godhin kanuma dhaamsikoo kanaaf akkasitti yaaduun barbaachisaadha. Abbaan barbaadan dhukeerraa kaasaa abbaan barbaadan eebbisaa abbaan barbaadan abaaraa booriif ta'an. Addagaruu ammas jechuudha yaada dabalataa mana namoota moditeera qaban Mubaarak moditeera irraa haa kaasu nama tokkicha irratti hundisi moditeera abbaa fedhe haa ta'u jechuudha. Tokkoffaa moditeera kaas tokko lammaffaan immoo ispii chaalenjii dhaamsan dhaamoo hin dandeenyu ispii chaalenjii yoo jiraate hin taphanna moo hin taphannu isa jedhu ittiin dubbadhaa maaliif akka kisaaraa uummanni keenya hin kennine uummanni keenya immoo ispii chaalenjii yoo dhufe malee abadan tokkitti amma. Baaleen gadhiisaa jiru kana malee giiftii onnee abbaa dhibbaayyuu hin argina. Hundi keenya tiktookii gadhiifna yoollee ispii chaalenjii hin jirre deebinee kisaaraan qabu jechuudha. Kanaaf namoonni tokko tokko giiftii tokkoyyuu erguun barbaachisu akka ispii chaalenjiitti waan qabnu immoo ispii chaalenjii irratti fixachuu qabna. Jabaadhaa rabbi isin yoolii na ta'u namni ispii chaalenjii banu qophaa'eeraa kamaal. Omoon qophoofne. Taaptaabii dhagammaa tuuni xiqqaata. Taaptaabii goraasii godha. Baay'ee ofii nama tokko qopheessaa gaa. Chaalenjii eenyuun ni qophannu. Chaalenjii tapha lammaanii eenyuun ni qophannu. Chaalenjii ani ni bana rakkoo qaba. Lammaanuu qala kan dhabaatee dhabatu. Akka dhokkoo yaa Ustaaz Kamaal amma maal seetaa gara dhumaa kanatti namni kennan dadhabaa gara jalqabaa irratti ispii chaalenjii fayyadamuu qaba. Tapha sadaffaa yoo waan gallu ta'e nu mo'atani kana amana. Kanaafuu taphuma duraa irratti ispii chaalenjii fayyadamnee waan qabnu kennine tapha lammaffaa irratti fidhee bira galuu qabna. Waan tapha sadaffaa gallu taate namni kenna waan qabu keessaa fixatee hin dadhaba waan ta'eef taphuma tokkoffaaf lammaffaa irratti ispii chaalenjii waliigalaa afaan akka wanna hin taane waliigalaati yoo ispii chaalenjii hin jiraatu hin taphanna jedhaa waliigala yoo hin jiru ta'e. Tapha dhaabdanii itti deebi'u isinii wayya waan ta'eef kanaafuu seerota san dursaatii waliigalaa wal mari'ata. Tapha tokkoffaa irratti yoo paaworiin isaa paaworii namicha san kan mo'atu ta'e qabxii guddaadhaan Sheek Kamaal dursaa jiraate tapha lammataatiif hanbifachuu qabna kooyinii jechuudha. Kaachirraa hafe ammoo moditeera nama kamiin irraa iyyuu kaasi eenyuun irratti iyyuu dhiisin guyyaa hadhaa kana moditeera irraa kaasi taaptaabiif sheeriin kennamoo baay'ee gadi bu'aadha nama 1000. La hawlu wa la quwwata illa billah wallahi marata. Obboleeyyoon keenya guyyaan fagootti eegaa turree asirraa dhiichisaa turree dhufee as ga'e I'm sorry akka dursan hin dubbiin hin taatu bishaan naaf dhibboo. Alaakullaa namicha kanatti ergatumee ni eegalla al tokko taap godha al tokko English.
تابا يعني تاب تاب ودا شاب انت زينا رقم قايدان اداس اروموكو غا وان قابو يساق ابا دقيقة لما فايدا ما اترغا نما كما كتاني توقع كستو اسي ارغم تاني كتا لما كست ارغم تاني غفتاري اني كيسر افيرا دنجيرو يسنون دو اروموكو غفتارا كوتي وان دان دي تانغو تاني قلبي ناري فتاجر اكو قلبي اكمالي ناري فتاجر تي غا اني سابرا واحد دو دبرتيني واحد دو تاني اسجيني تانالي وان دفو اني سابرا اني عبدنا خلاص دقيقة كتا والي اني ترغا ان كل فينا تابي نادمو في التو كتاب ولكن هناك اشياء خلاص ابو مصطفى لي سي مكينة من الروفة نورة سي مالي سي نمو سي سامي كنو من خلاص ابو نمجا ارغا تاب تاب قول اغاية سبين اركبة واني حاسم ايزا راك عزوني دوران نصير ايوسم غاية سبيبوتي بركاتها كان ابدا تربو ما ربي قدت أبدينك يا إسن وجري عبد الله بليز ما أدري أوف شك هلو ولو قطة غرا لافو وندك شسنو تابي سجوزة إترغي كابو دي ديناميج أكا نصري إيه نصري آنو لي فا أرغان جيرو نتي كابو دي nama gasti nama kaba gasti nama kaba muakam gasti nama kaba muakam amici gasti nama kaba muakam takati gasti tergadati namni beitat asli mal je dal comment sala lebo asli mal bare so comment umata wan jolin no tok tok dubata yasmin ti undi kesa wallahi dogat la peko akanata mal je tu guys dakika kudan saati da barsine jira ofina jala ka bodi de isina ga si tab goda na marat share goda mira ke sabai ooh yela mira ke sabai jara ah tu sabai mira ke sabai mira ke sabai no goda ka a camera kit sina mi jima ka budi dere namni gadde majira mo dabalajer ya jara ken dakika dabar sine namni chille mari ata jira na tfakate namni chilla peda sabal ore ya man nda ga ubar سوكلوري عيارتي وغدعماتي وري هو ني تاب تاب قوفا غدا غنادا كوين ما برات ارجل علوم جوارك يا ركو قوام منتي با اصلي اصلي تتعدل نيرتو مينا ميتلك يتركو لالي انا بلا موراكو ناتشي مال جد اورو جيفتر مي كومنتي اماني مال جلالي بواتي ايه يس بس تيماني وطرايبو ايه ايه مالجد ايه لابكونو عاشي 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 الرابا يدبي ايه اماني مالجد اميكو مانتينا الرابا يدبي جربا اين نعم كلا تامت اما ما دي ميو تالي دي ركوتن اوي ركوتن كي صحابانو اف اي اف سي مي لا تالجي سن فيديو تركي جاسيت تالجي سن انا فور ارغان جروبن كوي سكرين دوبن دركتيو
ni gonun jiru namicha isa na nam to qotum fura tumi undi isa live sen na tergatu kesan ka kamitu fura tumi amran jiru namas azabam bullu arranke narka dinati kufutai commenti namala lime allo allo fodat buya dia Mana fodat Sifan Facebook kalau kau tiba di sini jadi Facebook kalau kau tiba di sini silap mana makan ait MSN itu pakai kuni sendal meh ati tin saya niketi mana dia nak macam la yani live majarabu Patung kuni senduf. Apa tu jadi sabat tu bayar sehari itu? Orang iyar tak, saya iyar lagi. Tepuk istilah. Ada. Ah. Maka ada kan? Orta. Mak ayah kasih dah. Mak rasa. Berbaik dah sabat tu. سوق دقيس وحنا شو عشان كويديني إيجي جو قداش يسوي حياة لما عرم با مسوى إثيوبيا جاي كل أرومو لاجي شو جرين سنتي لقى رأسي لقى إنت إنت دوبا دوا ف خلا ثبت جرين كنوما أنا كل عيار أنا بوم مو يري سجي ما كل عيار يا مركا عالم كأرومو ما كل عيار يا سبب تينا ما هو عيار ويدي No, anak itu biar dengan ayah resa. Anak orang tua. Waris wadah. Waris wadah orang mana irada? Hello, waris wadah orang mana irada? Waris wadah orang mana? Orang dan itu bi. I'm sorry. Orang, orang he. Anak kamar kita. Wah harusnya. Anak kamar kita. Alam, alam di barat atau kau di barat tadi kan? Anak itu biar apa? Ada dengan ayah resa. Ada dengan ayah ini. Asal bila anak gelas itu yang kekat demi. Wah, wah tak semua cegah ni sebab apa? Ya. هو تاسو تاع عياره تاع عياره اي برو سي يور بيهايند ستاكت اور فلاك يور بيهايند ليش تقولنا على السعوديه العربيه موريا ما هو سابين انا ما كان يا دي سبيك انجلش سبيك انجلش ورا فاشو اه يقدا انجليزي انجليزي يقدا يو لهذا الصومالي الصومالي هذا هو تاجر لو تبعت تبعتو كان يا دبت تبج خلاص فقط وان براديتي تلعب ولا لا تبعت تاجر يا رنا ابو يري تمام تمام ما في مشكله يا رنا ابو يري تمام ما في مشكله ولا كنا كره دي رم رم كل رتشنا بين ورا كوتشنا ورا تيبيا يا العالم تاي يلا جو ورا قاع يا ولد يلا تلعب اوكي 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 جايز اصعبت دكتور جايز صدره يا ياري يا ياري يلا شباب اجت اوح صدره جايز اوح صدره جايز لاليرا ده جيفت ريسكا اوح صدره سي ان جيم كو قمنا انت كم انت فيا دم واحده بوله جيفت ريسكا انت كم انت فيا دم ارجعت انا وتعال قف وبن هنا عبسنين واحد هيسيد فصح اسلم فاجلت ايه اسلم ايه شير جراين لايف جايز شير جراي جايز اش دول شباب اسلم مبارك فاجرتن جري لايف رجلت الانمي 1 مينيت لا دقيقة لما سافر يجري لا لا أنا كأدي جدنيو بكنيو هلو دوبات دو كأجر أنا ميتشو أنا كأدي جدنيكا ما واحد قال دم ويا لدي جدي قاد دش ما هدي دش ما هدي بح مرك واي لا تك مرك بقين نقول عيار من نبح أرا دش ما هدي تبي لقو دش يا أبيت ندفري ما دش ما هدي دش ما هدي واحد لقو ما دش ما هدي بقى أي بحمر كويه كارجيم عد يقول ديره مركويه على الرو
كوندي كيسانو ديما قالا كالي والدي وكوفيا والدادو ديما ليفي كيسان بناتا انت راكين جيتي راب كوميس ديما قالا يالي انغا دندينو جدي يالي انغا دندينو كانا جالا مالغونو جدي كالا سندن دامي يا دولين جدي ما يلا دي ما قالا عندي ديبر نميتش نميتش ولي قال انجي الروح فتانجي ركناش خلاص قال اس انجينير قالك جيفت لو لند دربنا خلاص يرو براتف ان شاء الله يا ربي جدي يا ربي جدي يرو برا والاربدن دينا Rako teknika tu muda te, rako teknika. Di nuni kenon amana sini amanu untuk hundu cara ada. Kak, nuna Zabina. Worry. Thank you. يا سبكو وانغو دنكاف شانس يا سبكو لا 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 جيفت ديسا خلاص ديما تزغبا ديما غورا كانا صدقا غورا تنانجت غورا ونارا ستي دوخري ويتر راكي نتما لو دولا سوري خلفي Tapi Zaru ke belajar tu boleh je. Biasa baku Afshir ni beri tu. Dukan ni challenge tu. Kuni lefata nama Arab berat aje. Kuma gulung nanti. Har. Kuma awal amil yang kian tu kami. Taaf tesis nana zatin agar. نم توقع سيرا قبائي وامكي يودو باتا كم حكم لك أبشر جير أبشر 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 جروة الدنيا فتانا عندك دوك Let's go, boss. Rakomit. Rakomit. Aziza, ay fatoni, thank you. Worry, tabakana milkesuf. Duiti dalaidani, artani, ifajani, maltatani, maltatanundinu. Thank you. I'm a second. A racking camera would let go. Okay. Let's go. I